Hordoftoota mi'aatii eebii ayidiyaa har'ammoo ifumatti bahee gara kaameraatti bahee mul'adheera. Har'a kaaniin qabadhee dhiyaadhee akkaataatti yuutuubiin banamudha. Jalqabaatii hamma dhumaatti egaa yuutuubiin sirrii birrii argamsiisa. Sirrii gaafa jedhu yuutuubiin sirriimatti birrii argamsiisa. Seera qaba garuu seeratti guutamu. Jalqaba sabiskiraayibii 1,000 fi wochaaworii 4,000 gaafata. Egaa namoonni baay'een immoo kana galmaan ga'uuf jecha baay'ee tattaafatu. Namoonni tokko karaa kutaa ta'e gahaniis itti wallaalumsa qabanii baay'een isaanii dhiisaniira hin jiru. Innis ni jira. Salphaatti guutamuu danda'a. Sabiskiraayibiin wochaaworii ta'uu baatullee sabiskiraayibiin salphaatti guutama. Garuu immoo har'a egaa tiitooriyaalii isaa amma hin dandeessin laadha jedhee nan yaala. Egaa jalqabumaan har'a kutaa tokkoffaa jennee akkaataatti yuutuubiin banamu. Yuutuubiin banamee booddee immoo verifaayidii inni ta'u akka inni itti ta'u jechaadha. Verifaayidii jechuun yuutuubiin verifaayidii otoo hin ta'in dura yoo baa'ate hamma daqiiqaa 15tti eeyyama viidiyoo daqiiqaa 15 gadi ta'e malee isaa olitti aplood gochuun hin danda'amu yoo verifaayidii ta'e malee. Egaa haa ta'u iyyuu malee verifaayidii booddee immoo tokkoffaa daqiiqaa 15 olee han ta'e viidiyoota gadhiisuu dandeenya. Lammaffaa immoo akkuma amma fakkeenyaaf gaafa sabiskiraayibiin keenyii fi wochaaworiin keenyi galma ga'ee gaafa guutu jechuudha. Akka nootifikeeshiniin nu galuu gochisiisna. Inni dhumaa immoo akkuma yuutuubiin chaayinaalii keenya akka beekuu taasifanna jechuudha. Verifaayidiin taane taanaan 1,000 miti waan hundumtuu otoo isinii guute nootifikeeshinii isinii erguu dhiisuu danda'a. Egaa kana keessatti egaa iimeeyiliin barbaachisaadha. Akkaataa iimeeyilii itti banamuu warri hin beeknee fi warri hin qabne immoo akkaataa itti banamuu diskiriipshin booksii jala isinii kaayirachi jalaa ilaallachuu dandeessu. Gamanumaan gara viidiyootti. Hordoftoota ibsaa teek maqaa koo isa dura eebii ayidaa irraati gara ibsoo teekitti qayyare jijjiiriira jechuudha. Egaa gamanumaan egaa garuma qophii keenyatti seennaa jalqaba iimeeyilii maa gaafa moobaayiliitiin banattanii waan hundumaa irratti isinii galmaa yuutuubii. Sanaan booddee egaa iimeeyilii keenya yuutuubii irra galla. Yuutuubii irra gaafa gallu akkasitti yuutuubiin nu banaa iimeeyilii fudhatee jecha iimeeyilis banee malee banaa garuu hin buusu yookaan immoo sabiskiraayibii gochuu hin dandeenyu iimeeyilii malee jechuudha. Sanaatiin booddee jechaadha. Ila kun bakka jettu as kun piroofaayilii yuutuubii keenyaati. Ishee cuqaasnaa jechuudha. Saniin booddee akkanaatti fideera. Akka waan kanaatti fideera. Sanaan booddee nuti yuur chaayinaal iddoo jettu as kanatti ishee kana cuqaasnaa jechuudha. Akkuma argitan egaa akkanaatti naa fideera. Sanaatii achi bakka neem jedhu isin maqaa barbaadan maqaa guuttachuu barbaadan guuttattu. Ani heeloon jedha. Akkasittiin banachuu barbaada. Sanaatii achi seevan godha. Piikcharii han barbaadanii guuttachuu dandeessu. Sanaatii achi isin viidiyoo barbaadanii dhiifamaa viidiyoo miti footoo barbaadanii bakka kana kun bakka kaameraan jirtu kana ishee irratti cuqaastanii footoo maratachuu dandeessu jechaadha. Yookaan gamanumaan karaa masmarraan footoo kaameraatiin sin kaachisa jechuudha. As kunni lammaffaa immoo galeerii keessan keessaatti filataa jechuudha.
Ani choose from your photo iddoo jedhudha galeerii keessaatiin hin filadheen nan filadhaa jechuudha. Ammaa fi kana filadheera galeerii keessaa sanaatii achi seevan jedha. Egaa akkuma argitanii kunooti irra naa buuseera sanaatii achi kiriit chaayinaal ishee kanarra kiriit chaayinaalan jedhadha jechaadha. Egaa akkuma argaa jirtanii kunooti egaa dhiifama kunoo akkasitti naabanee no subscribe jedheera viidiyoon hin gadhiiseeru sin qabuuti kiriita viidiyoo jedhee naa hiyyameera jecha. Egaa kanaan booddee akkamitti verifaayidii godhachuu dandeenya yuutuubii keenya isa jedhu gamanumaanii sumaan isinittan agarsiisa na duukaa bu'aa xinnoo kun ulfaachuu danda'a waan ta'eef gamanumaan utuna caqastanii baay'ee bareedaadha. Gamanumaan na wajjin taa'as. Sanaatii achi kiroomii keessa galtanii sarchi baarii isaa irratti istiidiyoo yuutuubii.com isheettu akka jettanii barreessitu akka hin dogoggorre sirriitti ilaalladha. Sanaatii achi goo jettu. Akkuma argaa jirtanii geet aappana jedhee sanaatii achi aappii sana qabanii simploo istoorii irraa buufachuu dandeessu. Sanaatii achi ani kontiiniyuun jedha wajjaaman qabuufi jechaadha. Sanaatii achi hordoftoota ibsooteek kun akkuma argitanii akkanaatti naa fideera. Sanaatii achi kunoga isheen kun piroofaayilii kooti waan ta'eef ishee kana cuqaaseen loogaawutiin godhaa jechaadha. Sanaatii achi saayin aawutiin jedha. Ani ija dura irratti banadheeruufidha malee saayin aawut godhee illitu isin saayin iinittanii maaluu dandeessu jechaadha. Ilaa ani as keessa imeelii koo isa kanarratti banachuun barbaadeera. Sanaatii achi ibsaa gammachuu ishee irratti kilik godhadha. Ilaa sanaatii achi akkanaatti naaf fideera. Namoonni gaaffii qabdanii koomentii jalattis naa barreessuu dandeessu. Akkanaatti naaf fideera. Sanaatii achi akkuma argaa jirtanii weelkaam tu yuutuubii istiidiyoo jedhee naaf fide. Sanaatii achi kontiiniyuu jedha. Egaa akkuma argaa jirtan egaa kun egaa akkanaatti naa dhiyeesseera. Sanaatii achi kunoo gadi dhuftanii jechaadha. As gararraatii gadi deebitanii kunoo mallattoon seetingii jirtu ishee xuxxuu jechuudha. Haafidu akkuma argaa jirtan egaa sanaatii achi chaanel isheettu ishee irratti xuxxuu. Sanaatii achi kunoo akkanaatti fideera. Sanaatii achi advaansed seetingii isheettu keessa seentu. Sanaatii achi gaasumaanis waa tokko isinitti himeen darba wantoota sadii kana argaa jirtu jedheen nan amana. Inni kun sadan egaa amma fakkeenya set this channel as a mail for Kyle yoo jenne koomentii hin dhoowwa yeroo baay'ee koomentii akka namoonni nu ilaalle nu godha. Kanaafiyyuu kana keessa no set this channel as not made for Kyle setu jenna ariifidhaan jalqaba ijoollee fi viidiyoon kun ijoollee eeyyamamaa isa jedhudha. Inni lammaffaa immoo eeyyamamu isa jedhudha. Inni eeyyamamaan sun koomentii hin dhoowwata gaafa ergan ijoolleef ta'e jedhee hin dhoowwata. Kanaafuu isa lammaffaa no set this channel utuu jennee dabarree baay'ee gaariidha jechuudha. Saniin booddee akkuma argaa jirtanii eegale buutanii ammas kanaan waa tokko sitti hima sabskraayibii namni sabskraayibii sin godhee haa argamu mooti akkan argamne barbaaddu jedhu sin gaafata. Subscribe counted display the number of people subscribe to my channel isa jedhu ani nan iyyameera haa ilaalaman jedhee amma immoo tiikisa ta'eeru yoon balleessu namoonni hammam subscribe akkana godhanii hin baduu akkan argamne godhaa jechuudha. Asumaanis kan isinitti himuu barbaadeeni.
Sanaati achi erga kana future eligibility iddoo jedhu seenna. Erga seennee booddee kun egaa future eligibility jala kun future that require phone verification ishee jettu ishee irratti hin cuqaasna jechuudha. Sanaati achi akkuma argaa jirtanii kunooti nu fideera. Yoo verified ta'ee faayidoonni isaanii inni silaa isinitti himaa ture kunooti tokkoffaa daqiiqaa viidiyoo daqiiqaa 15 olii gadhiisuu dandeenya. Lammaffaa immoo thumbnail jedhamu jira. Isas isinittan himaa viidiyoo isa gara fuulduraatti qopheessuu keessatti viidiyoo qobaasaan barbaadu akkasittiin isin qopheessa jechuudha. Lammaffaa liiv istiriimii galuu dandeessu jedha. Sadaffaa immoo Apple Content ID claims isin ilaata isa jedhudha. Sanaati achi verify phone number isheetu irratti kilik goona. Sanaati achi akkuma argaa jirtanii kana naaf fideera. Sanaatiin booddee kaawuntirii keenya seetu waan jennu asumaan baay'ee gaariidha. Itoophiyaan yeroo ammaa warra yuutuubiitiin beekaman keessatti hin barroone akkuma argaa jirtan jechuudha. Hin jirtu dhiifama guddaa jirti garummooti otuu ishee isna United States keessatti otuu godhanne baay'ee gaariidha. United States yuutuubii keenyaafis baay'ee gaarummaa qabaa jechuudha. Garuu Itoophiyaa godhachuun wayya biyya keenya guddisuus taasisa jedhamudha. Dhiifama guddaa yaadni kun bakka biraa deemeera. Kuni lakkoofsa bilbilaa biyya keenya isa nu gaafatudha. Biyya keenya yoo gashin lakkoofsa bilbilaa biyya keenya isa nu gaafatudha. Soorii dhiifama guddaa. Sanaati achi what is your phone number iddoo jedhu kanarratti lakkoofsa bilbilaa keenya isa iimeeyilii keenyatti banan isa guunnaa jechuudha. Ani lakkoofsa bilbilaa gama aanan guutaa hin hordofa. Sanaati achi geete koodiin jedha. Koodichi yeroo muraasa keessatti naaf hin dhufaa jechaadha. Akkuma argitanii naa galeera. Innis 61 52 sanaati achi submit jettu. Bilbilli keessanii verified ta'eera baga gammaddanii jechaa jira jechuudha. Saniin booddee akkasiin bilbila keessanii verified godhattanii gara hojiitti seenuu dandeessu jechuudha. Kuni kutaa tokkoffaati. Kutaa lammaffaa viidiyoo sa'aataa nutti immoo akkasuma waan yuutuuberii keessatti barbaachisanii isin qabadheenan dhiyaadha jechaadha. Gamanumaanii warri yuutuubii kanaa fi haaraa taatanii subscribe like share gochuun akka nu bira dhaabbattan gamanumaan isin gaafanna. Warri gaaffii fi akkasuma komee qabdan immoo komentii keenya jalatti barreessuu nu gaafachuu hin barbaadu jechuudha. Barbaadan barreessuu dandeenya. Gaaris hamaasaas fudhannee isa gaarii ta'e fudhannee dabarra jechuudha. Galatoomaa horaa bulaa deebanaa.